Maayikii jecha afaan bantan, wallaahi an duraan maayikii lubbuuti jira jaalachuu ture. Fiidiyoo adda addaa tan hunda kan isaan natti ergaa jiran, wallaahi warra bishaan waan bishaan qullaa keessa teessee dalaydee fa'a. Warra maayikii jala hudduu facaaftan. Ana eessa Gizeen dubbadhu? jalaa dhaabbadha. Wallaahi billaahi gizeen jalaa dhaabbadha. Naan rakkoo Viidiyoo irratti addaa viidiyoo takka gad irratti dalaynaan. Viidiyoo takkaan edda irratti dalaynaan, suuraa qullaa takka harkee irratti dalaynaan, ata siimoo eenyu namni isiin duraan amaarra turte laa musliman turre. Viidiyoo sana irratti dalaynaani na jala deemanii na arrabsu turan. Amaara Ati amaara moo turte. muslima jeen gaafannaan. Saniifuu warri isii jala yaatan wallaahi gizeen dhaabbadha, ani isiin jaaladha, niin dinqisiifadha, garuu immoo waan akkasii san irratti hin dinqisiifadhu. Maaliif namni badiin namaa takka takkaan gad deemaa jirtu waan taateef, osoo hin beekne akkanuma nama jala yaa'anii nama arrabsina, wallaahi billaahi. Viidiyoo bishaan keessa qullaa dhaabbatanii jechuu akka maraattuutti, subhaanallah, wallaahi maayikii kanan seene warabbal kaabaa, saniifuu suuta ja'a. Ati amma Wallaahi viidiyoo fi anna zaahiraan arrabsitanii viidiyoo nuti garratanii agarteemi? Shuuf. Rakkee jira Sabboon wallaahi. tun tura amma nama gaafattii tan nu arrabsaa ture jechuudha. Wallaahi Maatii an nama obboleettii isii jecha teenya ture jettee jechuudha. nu arrabsaa Wallaahi. turan jechuudha. La. Hatta ijoolleen teenya hedduun if barteeti if gartee No, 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 ijoolleen no, teenya. no, no. Wallaahi maayikii ta'e laan nama arrabsinaadha, seeraan waa nama gaafadha, hoggaa nama gaafattan seeraan. Suuraa Maakiin ani amma rifadhe wallaahi waan maakiin amma taate. dhibbaa dhibbatti viidiyoo ta'e galakiftee miti. Ta biraatu agartee moo waan garree mati. Ta addaa jechuudha. Tan Viidiyoo dhugaa miti jechuudha bara inni malee. wanta inni gadhiise suuraadha malee, viidiyoon na bira jirti, suuraa sani jecha usati dhalaadha usharmuxitti jechaa turan uummanni isii gareen isii takka. Ani isiin hin jaaladha bar, niin gaafadhe malee sanuun illee na rabsine. Akkanuma firraayyaa jiran malee uummanni maraataan kun. Saniifuu viidiyoo gadi hin baasne, viidiyoon ni jirti ta bishaan keessa osoo wal jala fiiganuu jechuudha. Subhaanallah, namni maayikii yoo akkana taate, warabbal kaabaa, suuta jaa. Suuta jaa, iccitiin namaa suuta gad gana gad deemaa jirti wallaahi. Shuuf, dhageeffadha. Hayyee. Maakii gaafa nuti gartee kabajaan gaafannu, namni nama ifitti bu'ee milkaa'e abadan hin jiru. Jala muratan. Nama ifitti tuffannaan, nama ifii xiqqeessinaan, nama ifii qaqqabdee nama namaa biratti naaf hiinan. Waay, duraan amaara Wallaahi nama turte, wallaahi yoo akkasitti turte moo duraan amaara turte, amaara turte, duraan amaara turte, wallaahi duraan amaara turte, yoo akkasitti turte moo, wallaahi duraan amaara turte, muslimaa miti. Ayi, annin kakadha, kitaaba harka qabadhe. Namni akkamitti wanta istaayila hindiidha yookiin istaayila umma filima nuti dalaynuu san dalaga? Subhaanallah, intala Oromoo taate kiristaanaa akkasitti na Ta'uu godhe. istaayila bar qarooma ta'uu danda'a. Istaayila irratti nu Qaroomne hundaa'e. Qaroomni A'uudhu billah. ammayyaa. Injinar, injinar. Jechi kan koo Wallahi bayyaani. billah. Laal caala laal. Isiif jechuu Laa kiyyaa laa laa miti. sani san baga dalayte ji, san baga dalayte, garuu immoo mucaa kana jaalattee si jaan jaalattee jaan abiibilaa wal jaalatan jaan, mucaan ammoo zurataa jiraa jaan, anilleen kalee nu du'e jeesi nasii qoosaatti godhee ture jechuudha. Yaa Wallaahi anillee bar amma ganama kana hunda bar dawwaleetiin gaafadhee bar mucaan jaalaleessitii jaaniira. Okay. Kuni moo? Saniifuu mucaan jaalalleessiis jechuudha. Uummanni isii jee nama arrabsuuf hin dhaamsa galchuu kee deemee malee ani waan biraas miti, suuta Amaara jaa. turte dhugumaan sabboontu, amma dubbiin tun Wallaahi yoo waan akkasii amaara malee, ati amaara, wallaahi amaara turte. Tilmaama amaara. tilmaama laal. Warabbal kaabaa wayi dhaabume yoo diitoo kenna ogguruu baate. Si gura, si gura, si gura, qoy harkeetiin jaani an viidiyoo harkeetiin jira, viidiyoo gartee photoshop jaani miti tun, tan zaahira, tan zaahira, tan viidiyoo. Photoshoppiidhaa miti ree, photoshoppii miti. Edaan isiin wanni miillaa gad nu garsiifne miilli isii Finoo laal, akka nannu gaafa nuti gartee nu kabaji jennuun diddeeti, kunoo amma ifti qeensa jechuudha. Gaafa nuti nama feemata godhu jirtaa taayi. Nama yuutuubiidhaan si shaqalatu deema. Nama feemata godhu jirtaa taayi. Taayi Mucaa kabajumaa hiifi mucuma jaalatu itti jirtu heerume jennuun Uskaa. nu didde jechuudha. Mucaa hifiif itti dhayxee jaan yuutuubii irraa na kaasii jettee itti dhayxee jaan, mucaan eegessi viidiyoo san hunda gad darbee, suuraa san hunda gad darbee, yuutuubiin banadhu deemaa irraa na kaasii jetteen itti dhaynaani. Dhangaa duraanuu jaalalesii qabaa mire dhugaasiin akkana jettuun eegessiin tanaa akkana walitti jee gagguudha kaa. Mucaa bar ramziidha, barra ramzii. Akka itti gartee mucaa abooti jaatetti. No, no, never. Simaan qoblee wallahi irra. Ay maaki nu gulookteeti akka waan nurraa tujjaartutti, akka waan gartee nuu kana daffartutti. Abadan hin milkooytu, dhaggeeffadhu. Caalatti buute taanaan nama Makkaa Madiinatti bu'e, wallahi billahi jala muritan. Caalaan sii miti. Nama Aslii fi Mubaarak Musammaatu jilbiibbachiisee Laa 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 jala isi ammaan faachiisee kana dhaggeeffachaa wanni itti wallahi dhiifama billahi godhanii fi amanaa. Uummanni Oromoo guutuun yoo duraan amaara turte muslima taate rakkoon qabu, waan akkasii san baga dalaydee, baguma akka feete deemtellee, garuu Oromoo keessa turte akkas ta'uun suni no. Hai gana gad wallahi wanni isin kaayiroo keessa dalagite takka takka gana galtee muta isin warabdu qaba. Ani viidiyoo Ganaa bar kanarratti kutaa argee keenya jira. gantee kutaa namaa heerumte. Ganaa bar. Sabboona galchi Sabboona galchi. qaalitii carraa kenni. Zabboona ergadhu. Ergadhu qabsoon ta'ee galma sii geessee jirti biroo. Wallahi Ani billahi. baguma Qabsoo baguma isii jedhee sabboona fa'aa waliin dhabiyyaa waaqa. ee wallahi. Mooditara namni galchan mee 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 galcha. Kaalitoo akkam jettame? Hin dhagahamu? Uummata hin dhagahamu? Sabboona galchi. Sabboonan seenee jira. Sabboona welcome. Ayyee. Amma karaamaa nutti agarsiisa. Sabboona illee dhumne silaa nagahuma nu Haala gaafate. wasahaalan yaa shabaaboo almur almur Ji ji ni ji. Ni kan ji. jedhana Kunoo viidiyoon isii dhagaa footoshooppiin ta'in ta kallattiidhaan nu bira geessu dhuftee jirti. Ni xiqqeessa turte. Injiinar Mangisti Sabboona jirta qaali. Ah, jirta Habibi Mangisti akkami nagaa Jira mucattii takkatu dhugaa sabboo kan keefaa galchaa jira beektaa as keessaa sabboontuu Oromoo ta'etti ture. kana dibdi Kiyyaan jaalallee isiiti boo. eeyisa jira Ibsaan maakiin durbummaa hin qabdu ibsaan nama kasaaree maashaallaa silaatiin amma isirraayi durbummaa fudhattanii fudhattaniiti teetanii. Yeroo nuti gabbaanee isinitti himnu bar dhugaa teetaniiti bar. Egaa gowwaan tokko tokko ibsisaan keenya durbummaa irraa fudhatee dhiiga irraa buusaa jeeti hirribaan na rafaa jira. Awuzu billaahi mina shayitaani rajiim. Maakiin bar nama Koo biyya deemtu sabboona fi caalaan faanti yeroo irratti duultu sani itti aarre amma dhugaa rabbii dhugaa qabdi warri hedduun jira erga kaleessati gara FB ilaalime barreeffamni tokko tokko dhugaa galchaa jira dhugaa rabbi. Egaa nuti bar mee injira kan jira geeffadhu nuti gaafatumaa'u akka obbolummaatti waa gaafanneeti waan irraa gaafannu dhabnee gebbaanee qeeqnee qeeqnee gebbaattee nu arrabsite achi booda arrabsine malee akka argatti nuti jibbaa namaan qabnu isiis hin jibbinu kutaa Oromootillee tokko hin jibbinu garuu ammoo waan nuti gartee gaafanne san nu guutuu jira geeffadhu maakii horoodha maakii horoodha rakkoon siin qabdu siimu. Rakkoon siin qabdu yoon gartee uummata argee kana waan isaan naan jaan dhagee Oromoon kutaa biraa gantummaa naan jetti no never hay feematni guddaan asliin gabbee ayam arsii uummata arsiitiifin bakka bu'a garuu ammoo ani uummata oromootiifin bakka bu'a uummata arsiitiin aana jee dubbate haati faaqee haati faatee furdoon san ayam arsii jettee gabbaate isiin fadhiitittiin tuni maaliif ayam argachuu dadhabde jechuullee haa baattu rakkoon qabu nuti oromummaatti amana malee harargummatti miti jechuullee haa baattu nama rakkataa nuti dheenee itti erganne nu kabajaan gaafanne akkamiin nu gargaaruu diddi amma gidee duulli biraa irra banamu akkamitti dura dhaabbanne. Ha? Tana jechuun abaddan namni nama ifii ganee galma ga'uun jiru. Maatiin Aboo ayyaam ati arsii dheeraa jettee jirti bar maatiin amma osoo xiqqootu waa mudate nullee dhugaa rabbi beenyaa isiin nullee nu ilaallata ayyaam arsii dheeraa jettee. Aboo dhageeffadhu gaara mul'ata hee dubbatta habibi maatiin gaafa uummata keenya gartee baha Oromiyaa guutumaa guututti namni gartee irra qeeqabanu yeroo ati sirriin jirtu ja'anii ni qeeqan hundi jechuu tokko tokkoon maqaa isaanii kaaftee arrabsite dhageeffadhu tokko tokkoon arrabsite jechuudha ijoolluma teenya tana kabajaa namuma loqota keenya dubbatu kana gartee galtii irra daqiiqaa 5 ta'eeftu bira dheexee daqiiqaa 5 ta'eessu ijoollee kutaa biraa immoo jala fiiti abaaboo olarti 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 no Oromummaa illee taatu dhaggeeffadhu nama ifii ganda kana dhalatte kabajuun dirqama. Dirqama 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 kabajuu baanaan ammoo ni baddaa jechuudha. Sii galtee. Hoo